الحمد لله رب العالمين، صلوات ربنا وسلامه على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Barnoota hiikkaa Qur'aanaati, Suuratul Baqara. Ayaata 209. Rabbiin akkana jedhe: Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warroota amanan, udkhuluu, seenaa, fi silmi, islaamummaa keessa, kaaffatan, haala guutuu taataniin hundi keessanuu seenaa jechuudha. Kaaffatan, haala guutuu taheen islaamummaa keessaa waan garii lakkiftanii waan garii hin fudhatinaa, marumaanuu hundumaayyuu walumaan fudhaa jechuudha. Walaa tattabi'uu, duukan deeminaa, in hordofinaa, khuxuwaati shayxaani, tarkaanfilee shayxaana, masaalika shayxaani jechu, xurreewwan yookaa kallattiiwwan shayxaana. Innahu, inni shayxaana baana, lakum, isiniif, aduwwun mubiin, aduwwun, adawaa, diina, mubiinun, ifa bayaa ta'e. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warroota amanan. Rabbiin as keessatti warruma itti amane baana. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra amantan, udkhuluu, seenaa, fi silmi, islaamummaa keessatti, fi sharaa'ici islaami, karaalee islaamatti seenaa, kaaffatan, haala hunduma ta'een, waan tokkorraa hambisuun malee jechuu. Yoo tokko ammoo warrootuma afaan qofaan amanan akka munaafiqaa faa Rabbiin gorse. Jarana, afaan qofaan hin amaninaati qajeelan islaamummaa keessaa duuban seenaa jechu. Yookaan immoo warra Yahudaa akka kitaaba asiin duraatti amane, akkuma ka asiin duraatti amantan kanatti illee amanaa jechu. طيب، يا أيها الذين آمنوا، يا وروت أمنا، ادخلوا، سينا، في السلم، إسلام ما كيس، كرا إسلام ما كيس سينا، كافة، haala hunduma taheen، akka warra Yahudaa, warra asiin duraa Yahudaaf Nasaaraa garii qabattanii gariin dhiisinaati. Walaa tattabi'uu, duukan deeminaa, in hordofinaa, khuxuwaati, tarkaanfilee yookaa xurreelee, ashayxaani, shayxaana, karaalee shayxaanaa, xurree jechuu, xurreelee shayxaana. Innahu, inni, lakum, isiniif, aduwwun, diina, mubiinun, ifa galaadha. فإن زللتم، yoo mayxan, yoo dabdan, من بعد ما جاءتكم، eega isinitti dhufte, البينات، ragoowwan, eega waa hundaa beeytanii ragoowwan argattanii yoo jallattan, فاعلموا، beeka، أن الله، ربين، عزيز، jabaadha، حكيم، ogeessa. Akkasitti beekaa jechu. Yoo akkas gootan taate, eega diinaa beeytanii ragaa argatanii yoo irraa deebitan, wanni isin eeggatu waan guddaadha, uf eeggadhaa jechu akkana. فإن زللتم، yoo mucucaattan، فإن، yoo، زللتم، mucucaattan jechuun kararraa maqxan jechuu, انحرفتم. فإن، yoo، زللتم، انحرفتم، mayxan, karaarraa mayxan، من بعد ما جاءتكم، eega isinitti dhufteen booda، من بعد، eega، ما جاءتكم، waan isinitti dhufteeti, البينات، ragoowwan، فاعلموا. Beekaa anna Allaha, Rabbiin, caziizun, injifata jaba, hakiimun, ogeessa. Hal yanzuruun, siini eegani. Ummanni kuffaarri Arabaa ka warra Qureeshii kun hin eegani illaa an ya'tiyahum Allah, Rabbiin isaanitti dhufuu malee. Hal yanzuruuna jechuun hal yantadhiruuna, si hin eegani, illaa an ya'tiyahum Allahu, Rabbiin isaanitti dhufuu malee. Yoom? Yawma alqiyaama, guyyaa qiyaamaa. Fi dhulalin, caayaalee yookaa gaaddisaalee, min alghamaami, duumensarraa taate keessatti. Rabbiin guyyaa qiyaamaa akka Nabiin sallallahu alayhi wasallama himanitti duumensa adii tokkotu dhufee, duumensa keessa malaayikaalleen gadduuddee, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa duumensa san boodan akka isaan maletti dhufaa jedhan. Subhaanallah, dhufaatii isaan malte dhufaa jedhan. Maalifi? Yedduu namaa murteessuudhaaf guyyaa qiyaamaa haala saniin dhufa. Liyafsila bayna cibaadihi, yedduu gabroowwan isaa addaan baasuudhaaf, bilqadaa'i alcadli, murtee haqa qabeessa walqixxummaa ta'een, subhaanahu wa ta'aala, kan tokkollee hin miine. Duumensa keessan duumensi dhufee achi keessa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala dhufa. Dhufaati yoo isaan malti. Amma asitti warri Fuqraan, Suufiyyoonni, warroonni gara garaa, warroonni Maaturiidiyyaa je'aman faati, warroonni Al-Ashaacira je'aman faati, Rabbiin hin dhufa jechuun hin taatu jedhan. Maal jennaan, akka isaan yaadanitti Rabbiin hin dhufa jechuun waan haarawa Rabbi dhufe jechuu. Rabbiin wanna haarawa dhufaatii yoo dhufa inni wanna haarawa wayitu isa qabate jechuu. Dhufuun surree waan guyyaa keessaatti dhufe waan haarawa qabate jechuu. Yookaan immoo in dhufa jechuun suni ka dhufu nama waan jihaa wahii jirutu achirraa deemee gara wahii dhufa. Rabbiin gara irraa dhufuu hin qabu, gara irraa dhufuu fi gara itti dhufullee hin qabu. Yoo hin dhufa jenneen namatti fakkeessine, kanaafiyyuu hin dhufan jennuunii jedhan. Dubbii kanan dabsan ammoo haqaan malee dabsuun waan Rabbiin haasawe sinii galee. Kanaafuu Rabbi guyyaa qiyaamaa dhufaatii isaan malti san dhufaa jechu majii'an yaliiqu bijalaalihi, dhufiinsa guddinna isaatiin wal fakkaattu san dhufaa jechu. Hal yanzuruuna jechuun hal yantadhiruuna, siini eegani, illaa an ya'tiyahum Allahu, Rabbiin isaanitti dhufuu malee. Guyyaa qiyaamaa baana. Fi dhulalin, caayalee, min alghamaami, fi dhulalin, kutaalee, min alghamaami, duumensarraa tahe keeysatti. Walmalaa'ikatu, dhufaatii malaa'ikaa malee maal eegan? Walmalaa'ikatu, malaa'ikaan dhufuu malee. Waqudiya al'amru, waqudiya, murteeffamuu malee, al'amru, waa'een qiyaamaa. Wa ilallaahi, gamuma Rabbii, turja'u, deeffamti, al'umuuru, wantoonni hundinuu. Wa ilallaahi, gamuma Allahatti, turja'u, deeffamti, al'umuuru, wantoonni waa'een hundinuu jechaadha. Hal yanzuruuna hal yantadhiruuna siin ni eegani illaa an ya'tiyahumullahu Rabbiin isaanitti dhufuu malee fi dhulalin caayaalee keessatti yookaan immoo fi dhulalin jechuun duumensaalee lallaafaa keessatti sunini minal ghamaami kan duumensarraa ta'e akkana dhulalin minal ghamaami yookaa kutaalee minal ghamaami duumensarraa ta'e keessatti min as-sahaabi jechuu ghamaamin as-sahaab duumensa illaa an ya'tiyahumullahu Rabbiin isaanitti dhufuu malee fi dhulalin caayaalee yookaa gaaddisaalee keessatti fi dhulalin kutaalee min al-ghamaami min as-sahaabi duumensarraa ta'e keessatti wal malaa'ikatu akkasumallee malaa'ikaan dhufuu malee wa qudiya al-amru murteeffamuu malee al-amru wanni waa'een qiyaamaa wa ila Allaahi gamuma Allaahatti turja'u deeffamti al-umuuru wantoonni wanni hundinuu gamuma Allaaha gamuma Rabbii deeffamti jechuudha akkana. Wa ila Allaahi gamuma Allaaha turja'u deeffamti al-umuuru wantoonni. Umuurul khalaa'iqi waa'een uumaalee isaa wa shu'uunuhum akkasumallee haalli waa'ileen isaanii jechuudha. Sal banii Israa'iil Sal gaafadhu banii Israa'iila ilmaan Ya'quub kam aataynaahum hagamii hagam isaanii kennine min aayatin bayyina mallattoo ifa baatuu taate waman yubaddil namni jijjiire nicmatallaahi tola Rabbi min ba'di maa jaa'athu eega waan isatti dhufteeti Min ba'di eega maa jaa'athu waan isatti dhufteeti, fa inna Allaaha Rabbiin shadiidul ciqaabi, shadiidu jabaa al-ciqaabi adabbi'iiti. Ee ka waan Rabbiin isaa godhetti kafare. Rabbiin ergamaa isaa erguun, mallattoo muldhisuun wanni kun martuu tola, ni'maa Rabbiin namaa kenne. Rabbiin karaa haqaatif karaa dhugaa addaan namaa baasuun tola isaati. Eega Rabbiin waan san namaa godhe gara kufriitti jijjiiruun sun ammoo hin taatu. Kanaafuu sal gaafadhu banii Israa'iila ilmaan Israa'iil. Sal gaafadhi banii Israa'iila ilmaan Israa'iil ilmaan Nabi Ya'quub. Kam aataynaahum hagamii hagam isaanii kennine. Hedduu jechu min aayatin bayyina min aayatin mallattoo irraa min aayatin mallattoo bayyinatin ifa galtuu taate duuba waman yubaddil namni jirjiire waman namni yubaddil jijjiire ni'matallaahi qananii Rabbii Ni'matallaahi tola Allaaha waan Rabbiin tola sitti oole ka addunyaa ta'ee ka aakhiraa ta'ee galateeffattuu dhabdee yoo itti kafarte adabbi si eeggataa jechu. Li'anna Man an'ama Allaahu alayhi ni'matan diiniyyatan aw dunyawiyya falam yashkurhaa walam yaqum biwaajibihaa idmahallat anh. Nami Rabbiin tola wahii itti oolee qananii wahii ta diinaa ta'ee diinaggee kenneefi hin galateeffatin. Ka dirqama siitiin hin dhaabatin wanni sun biraa kaati. Allahumma inna waman namni yubaddil jijjiire ni'mata Allah jaa'athu eega ka addunyaa ta'ee ka aakhiraa ta'ee galateeffattuu dhabdee yoo itti kafarte adabbi si eeggataa jechu. Li'anna man an'ama Allahu alayhi ni'matan diiniyyatan aw dunyawiyya falam yashkurhaa walam yaqum biwaajibihaa idmahallat an. Nami Rabbiin tola wahii itti oolee qananii wahii ta diinaa ta'ee diinaggee ta'ee kenneefi hin galateeffatin, ka dirqama siitin hin dhaabatin wanni sun biraa kaati. Si biraa kaatii je'an. Allahu musta'aan. Allahumma inna na'uudhu bika min zawaali ni'matik wa taxawwuli caafiyatika yaa rabbal caalamiin. Waman namni yubaddil jijjiire ni'mata Allaahi tola Rabbi min ba'di maa jaa'athu eega waan isatti dhufteeti fa inna Allaaha Rabbiin shadiidu jabaa alciqaabi adabbiiti. Min ba'di eega maa waan jaa'athu isatti dhufteeti fa inna Allaaha Rabbiin shadiidul ciqaabi shadiidu jabaa alciqaabi adabbiiti. Zuyyina lilladhiina kafaruu zuyyina bareechifame midhaayfame lilladhiina kafaruu warroota kafaraniif alhayaatu dunyaa jireenyi addunyaa wayaskharuuna hanjamaa godhan qishnaa godhan minalladhiina aamanuu warra amanirraa walladhiina ittaqaw duuba walladhiina isaawwan ittaqaw Rabbiin sodaatantu fawqahum isaanii olittaya yawma alqiyaamati guyyaa qiyaama'a. Wallaahu yarzuqu wallaahu Rabbiin yarzuqu ni hira man yashaa'u abbaa fedhu bighayri hisaabin herregaan malee. Ittuma gadhiisee karra banee ittuma gadhiisee waan guddaa godhaaf herregaan malee jechuu bara akkana. Zuyyina bareechifame lilladhiina kafaruu warroota kafaraniif maaltu bareechifame? Alhayaatu dunyaa jireenyi addunyaa hussina jechu hussina ni midhaayfame lilladhiina kafaruu warroota kafaraniif alhayaatu dunyaa jireenyi addunyaa wayaskharuuna hanjamaa godhan wayastahzi'uuna jechu qishnaa godhan akkana. Min alladhiina aamanuu jechuun billadhiina aamanuu warroota amananitti qishnaa itti godhan hanjamaa itti godhan wayaskharuuna hanjamaa godhan qishnaa godhan min alladhiina aamanuu billadhiina aamanuu warra amananitti walladhiina ittaqaw warroota Rabbiin sodaatantu والذين اتقوا الله بفعل أوامره وترك نواهيه فوق هؤلاء الكافرين في الآخرة. warroota Rabbiin sodaate ka waan Rabbi irraa dhoorge irraa fagaatanii waan Rabbiin ajaje raawwatan jechuu bar. والذين isaawwan ittaquu Rabbiin sodaatantu fawqahum isaanii olittaha yawma alqiyaamati guyyaa qiyaama'a. Wallaahu Rabbii yarzuqu ni hira yucxii jechuu ni kenna man yashaa'u abbaa fedhuuf bighayri hisaabin herregaan malee. Herreegaan malee kennaafi. Yaa Rabbii kenna, yaa Allah, herreegaan malee yaa Rabbi nuu kenna. Yaa Ilaahi, yaa Allah, yaa akramal akramiin. Kaana annaasu, namni ta'e, ummatan waahidatan, ummata takkatti tayan. Kaana ta'e, annaasu namni, ummatan jamaacaa waahidatan takkatti. Wanni kun waan yedduu Nabi Aadamii fi waan yedduu Nabi Nuuxiiti. Min ladun Aadam ilaa Nuuxin, Aadamirraa hanga Nuuxitti waan san Rabbiin haasa'u jira. Namni yedduu sanitti ta'an jechuu. Kaana ta'e, annaasu namni, ummatan jamaacaa waahidatan takkatti, diinaa tokkorra tayanii jechuu. Kaanuu mujtamiciina, walii galoo tayan, cala alhudaa, qajeelumarratti. Wadhalika 10 quruun bacda Nuuxin alayhi salaam. Warri gariini eega Nuuxiitii hanga jaarraa 10titti jedhan. Akkanaa duuba, eegaa Nabi Nuuxiitii hanga jaarraa 10 haga achiititti tokkuma ta'anii ta'an. فبعث الله، ربين ni erge، النبيين nabiyyoota، مبشرين haala gammachiisoo tayaniin، ومنذرين haala dinniinoo tayaniin. كان الناس namni tahe yoom? Aadamirraa jalqabee hanga Nabi Nuuxitti tahe. Maal tayan? على دين واحد مجتمعين على الهدى، qajeellumarratti waliigaloo tayan. Amantaan biraa hin jiru, jallinni hin jiru, diinama tokko irratti qajeellumarratti tayanii jechu. كان الناس namni tahe، ummatan ummata واحدة takkatti kan haqarratti walii galte. Duuba Rabbiin فبعث الله، ربين erge، النبيين nabiyyoota، مبشرين haala gammachiisoo tahaniin, nama Rabbitti amane haqa fudhate، ومنذرين haala sodaachisoo tayaniin. Yedduun kun yedduu Nabi Aadamii fi yedduu Nabi Nuuxiiti. Warri garii ammoo eegaa Nabi Nuuxitii hanga jaarraa 10 lakkaawaniiti. Yedduun sun lafa nagayaa ka namni amanee tokkummaa Islaamummaa irra deeme san, lafa naannoo saniiti, lafa nagayaati, haga jaarraa 10 waliigalteedhaan Rabbiin gabbaraa turanii ka jedhu himan. Allahu a'lam, Rabbi beekaa. Garuu tafsiirri biraa ka bakka tana jiru, كان الناس namni ta'ee، أمة tuuta tuuta، واحدة takkatti. Takkatti akkam? Ta kufrii irra walii galte. Amma reefu مجتمعين على الهدى qajeellumarra tokko ta'an jenneemi. Warri biraa katti hiikan, كان الناس namni ta'e، أمة واحدة ummata waliigaltee takkatti، مجتمعين على الكفر kan kufrii irratti walii galan، والضلال kan jallinna irra walii galan، والشقاء hongee jallinna irra kan walii galan. ليس لهم نور ولا إيمان ifaa ittiin qajeelan ka diinaa hin qaban, iimaanallee hin qaban. Duuba Rabbiin rahmata isaanii godhe. فرحمهم الله Rabbiin rahmata isaanii godhe. Maaliidhaan? بإرسال الرسل إليهم ergamtoota gama isaanii erguudhaan rahmata isaanii godhe. Akkanatti illee namoota hiikanii jira warra ulama'aatirra. Duuba فبعث ergi، الله rabbiin، النبيين nabiyyoota. Mubashiriina, haala gammachiisoo tayaniin warra amane. Wamunziriina, haala sodaachisoo tayanii warra kafare. وأنزل معهم، وأنزل buuse، معهم isaa wajjiin, anbiyoota wajjiin، الكتاب kitaaba، بالحق haqaan buuse. Wanni kitaabni sun dhufee, wanni isa keessa jira haqa jechaadha. Haqa addaan baasa. وأنزل buuse، معهم isaa wajjiin, nabiyyoota wajjiin، الكتاب kitaaba، بالحق haqaan. Kitaabni suni يبين الحق والتوحيد, kan haqaa fi tokkummaa Rabbii illee addaan baasuuf jechu. بالحق haqaan erge, kan wanni isa keessa jiru haqa. ليحكم akka murteessuuf. Eenyu? الله سبحانه وتعالى, Rabbiin. Yookaa kitaabni sun ليحكم akka murteessuuf الله Rabbiin بين الناس hedduu namaatitti، فيما اختلفوا فيه waan isaan isa keessa wal dhaban keessatti. فيما اختلفوا waan wal dhaban keessatti، فيه isa keessatti. وأنزل buuse، معهم isaanii wajji، الكتاب kitaaba، بالحق haqaan buuse, ka isa keessa hayti jirtu. ليحكم akka murteessuuf kitaabni sun بين الناس yedduu namaatitti، فيما اختلفوا فيه waan isaan keessa wal dhaban keessatti. فيما اختلفوا waa wal dhaban keessatti، فيه isa keessatti. Garuu وما اختلف walin dhabne، فيه isa keessatti, haqa keessatti jechuu. في الحق والدين haqaa fi karaa dhugaatii fi amantii dhugaa keessatti walin dhabne jechuu. أحد tokkoon nama. وما اختلف walin faallessini, walin dhabne، فيه isa keessatti. Isa kam? Karaa haqaa, karaa kitaabni dhufeensan keessatti. Haa, أحد tokkoon nama, yookan وما اختلف walin dhabne، فيه isa keessatti. Isa kam? في شأن محمد صلى الله عليه وسلم waa'ee Muhammad keessatti. وما اختلف walin dhabne، فيه isa keessatti، أحد tokkoon namaa، إلا الذين أوتوه warra isa kenname malee, warra kitaaba kenname malee، من بعد ما جاءتهم booda waan isaanitti dhufteeti. من بعد eega، ما جاءتهم waan isaanitti dhufteeti، البينات ragaaleen، بغيا waan nyoodhaaf jecha، بينهم yedduu isaanitti. فهدى الله Rabbiin qajeelche، الذين آمنوا warroota amanan، لما اختلفوا فيه waan isaan keessatti wal dhaban keessatti. Isaan wal dhabaniimi, warroota amane ammoo Rabbiin itti qajeelche, akka isaan keessaa itti qajeelanii haqa argatan godhe. فهدى qajeelchi، الله Rabbiin، الذين آمنوا warroota amanan، لما اختلفوا waan isaan wal dhabaniif jechuun, waan isaan wal dhaban keessatti، فيه isa keessatti. Wanni sun من الحق haqarraa kan taate، بإذنه hayyama Rabbiitiin. Akkana. والله Rabbiin يهدي ni qajeelcha، من يشاء abbaa fedhe، إلى صراط مستقيم إلى gama، صراط karaa، مستقيم qajeelaa taheetitti. Akkana. Ormi amma warri Yahuudaf Nasaaraa suni, warri Yahuuda fi Kiristaana, eega hayxi itti dhuftee keessatti wal dhaban. Maaliif? Boonaaf, waanyoodhaaf eega haqa beekanii keessa wal dhaban. Rabbiin ammoo waan isaan itti keessatti wal dhaban san warra itti amane, ka haqa barbaade san itti qajeelchee jechuudha. Isaantu irraa fayyadamee itti qajeele. وأنزل buuse معهم isaa wajjiin الكتاب kitaaba بالحق haqaan ليحكم akka murteessuuf Rabbiin yookaa kitaabni بين الناس hedduu namaatitti فيما اختلفوا waa wal dhaban keessatti فيه isa keessatti. Garuu وما اختلف waliin dhabne فيه isa keessatti, karaa haqaa, karaa dhugaa diinaa keessatti waliin dhabne إلا الذين أوتوه إلا الذين isaawwan أوتوه kennaman malee. وما اختلف waliin dhabne فيه isa keessatti, haqa keessatti, diinaa keessatti haa أحد tokkoon nama إلا الذين أوتوه warra isa kenname malee. Warruma diinaa kenname, beekumsa kenname, isaantu itti wal dhabe jallinnaaf jecha. Dubbiin keessi akkana. إلا الذين isaawwan أوتوه isa kenname malee, kitaaba kenname malee من بعد ما جاءتهم من بعد booda ما جاءتهم waan isaanitti dhufteeti البينات ragaaleen بغيا بينهم. Wanni isaan osoo haqa beekanii eega kitaaba san kennamaniitti wal dhabanii fi بغيا jallinnaaf jecha, waanyuuf jecha بينهم yedduu isaanitti بغيا لأجل البغي daangaa tarkaanfatuuf jecha لأجل البغي daangaa dabruudhaaf jecha. Akkana بغيا daangaa dabruu jecha. Kun isaa wal dhabaniif بغيا daangaa dabruuf jecha, daangaa dabruuf. Akkasumallee ammoo وحسدا waanyuudhaaf. Dubbiin keessa akkana. لأجل البغي sababa daangaa dabru'uutiif والحسد akkasumallee sababa waanyuudhaatiif akkas ta'an. Kana keessa فهدى الله فهدى qajeelchi الله Rabbiin haqa saniin nabiyyootii saniin jechu بالنبيين nabiyyootiidhaan qajeelche. فهدى qajeelchi الله Rabbiin. Eenyu qajeelche? الذين آمنوا warroota amanan لما اختلفوا gara waan isaan wal dhabaniititti فيه isa keessatti. Waan isaan wal dhaban san keessa gama haqaatitti qajeelchee jecha. إلى الدين والحق jechu. لما اختلفوا gara waan wal dhabaniititti فيه isa keessatti. Wanni sun من الحق dhugaarraa kan taate, haqarraa kan taate sanitti Rabbiin qajeelche. بإذنه jechuun fedhii isaatiin بإرادته fedhii isaatinii jechuu. Rabbiin fedhee itti qajeelche akkana. Akkasumallee hayyama isaatiin. والله Rabbii يهدي ni qajeelcha من يشاء abbaa fedhu إلى صراط مستقيم gama karaa diriiraa ta'e. Wanni isaan keessa wal dhabanii Rabbii warra amane itti qajeelche maal? Wanni keessa wal dhaban waa hedduudha. Qiblaallee itti wal dhaban. Warri Nasaaraa qiblaa keenna wayyaa, kallattii nu deebine gara bahaa kana wayyaa jee. Warri Yahudalleen. Gara Beeytal Maqdas wayyaa jee kana oofan keessa wal dhaban. Rabbiin ammoo kallattii bareedduu Ka'baa, gara Ka'baa Makka achi qajeelchi warra amane. Warri Yahuudaf Nasaaraa hoo haga hedduu keessa wal dhaban. Fakkeenya, warri Nasaaraa, Kiristaanonni, Nabi Ciisan ilma Rabbiitii yookaa Rabbii jedhan itti wal dhabanii, Rabbi yookaa ilma Rabbiitii jedhan. Rabbiin ammoo warra amane dhugatti qajeelche. Achi keessaa hoo karaa dhugaa qabsiise. Lakkii, ilma Rabbiiti miti, kan Rabbiin keenna uume, abbaa malee Maryam irraa uume, ergamaa isaati, kabajamaadha, nabiyyii nama jechuutti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qajeelche. Wantoota hedduu ka warri Yahudaa fi Nasaaraa keessa wal dhaban, ka isaan kararraa keessatti jallatan, Rabbiin warra amane itti qajeelche. Akkana Rabbiin guyyaa Jum'aa Yahudaa fa'aa kenne, jarri irraa jallattee kabajaa Jum'aa san wallaallanii, Rabbiin Jum'aa san ummata warra amane, ummata Nabi Muhammadii kenne. Isaan keessaa wal dhaban. Akkana Rabbiin guyyaa Jum'aa ummata warra amanee kenne jechu. Wanti keessa wal dhaban waa tokko lamaa miti, waan baay'eedha. Akkana waan keessa wal dhaban san Rabbii warra amane immoo itti qajeelchee jechu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Am hasibtum, kanatti aansee Rabbiin waan jedhe: am hasibtum, moo ni seetan, siin yaaddanii, an tadkhuluu, seenu, yaa warra amantan, am hasibtum, siin seetanii, an tadkhuluu aljannata, jannata seenu, walammaa ya'tikum, haala isinitti hin dhufiniin, mathalu alladhiina khalaw, mathalu, fakkiin, alladhiina, isaawwan, khalaw, dabranii, min qablikum, isiniin dura. Walammaa ya'tikum, haala isinitti hin dhufiniin qormaanni, mathalu, fakkiin, alladhiina, isaawwan, khalaw, dabranii, min qablikum, isiniin duratti, massathum, isaan tuyxee, alba'saa'u, rakkooleen. Rakkooleen maali? Rakkooleen hiyyummaa, waddarraa'u, akkasumallee miidhamni. Miidhamni maali? Almarad, dhibeedha. Wazulziluu, sochoofaman, gamaa gamanaa balaan itti buutee rakkatanii qormaatamanii, wazulziluu, sochoofaman, raafaman, hattaa, hanga, yaquula, je'utti, arrasuulu, ergamaa fi, walladhiina aamanuu, walladhiina, isaawwan, aamanuu, amanan, ma'ahu, isaa wajji, hanga je'an takkatti. Maal je'an? Mataa, yoomuma, mataa, yoomi, nasrullahi, tumsi Rabbi? Alaa, eegasii Rabbiin isaanin je'e, isaan gammachiise: alaa, dhagaha, inna nasrallahi, tumsi Allaha, qariibun, kaluudha. Am hasibtum, si ni seetanii, azanantum, si ni yaaddanii jechu, yaa warra amane, ayyuha almu'minuun, ni yaaddanii, am hasibtum, moo ni yaaddan, an tadkhuluu, seenu, aljannata, jannata, walammaa ya'tikum, haala isinitti hin dhufiniin, walam ya'tikum jechu, walammaa ya'tikum, walam ya'tikum, haala isinitti hin dhufiniin rakkooleen, mathalu, fakkiin. Alladhiina isaawwan khalow dabranii min qablikum isiniin duratti. Ee qormaanni akka qormaata warra asiin duraa sun haala isin hin tuqiniin isinitti hin dhufiniini jannata seenuu yaaddani. Ee waan akkasii hin yaadinaa jechuu. Massathum isaan tuyxe alba'saa'u rakkooleen. Rakkooleen hiyyummaadha jechuu alfaqru hiyyummaan. Massathum isaan tuyxe alba'saa'u rakkooleen asaabathum alfaqru jechuu. Hiyyummaan isaan tuyxe waddarraa'u miidhamni gara gara miidhamni dhibeedha. Waddarraa'u miidhamni illeen kan dhibeedha. Wazulziluu sochoofaman raafaman hattaa yaquula hanga ji'utti. Arrasuulu ergamaa fi rasuula fi walladhiina aamanuu warroonni amananillee hanga isaan ji'an takkatti. Maal ji'an? Mataa nasrullah mataa yoomuma nasrullahi tumsi rabbi. Mataa yoomuma yoom nasrullahi tumsi rabbi. Alaa dhagaya inna nasrallahi tumsi rabbi qariibun kaluudha. Hagas takkatti jechuu gaafa lola ahzaabillee rasuulli sallallahu alayhi wasallam kanaan isaan gorse. Beelahanii namuu garaa hidhatee kana wajjiin bakkee lolaa iddoo itti dahatan kan lolli irraa deemu guyyaa san keessaa wannaa tottolfatanii guyyaa san beelli isaan tuyxe. Kanaan rabbi isaan gorsee jechuudha. Kanatti aansuudhaan rabbi akkana jedhe. Yas'aluunaka maadhaa yunfiquun. Yaa ergamaa kiyya yas'aluunaka si gaafatan maadhaa yunfiquuna waan kennanirraa yas'aluunaka si gaafatan maal jedhani maadhaa yunfiquuna maal kennan ka jedhu sadaqaa wanti nu sadaqannu maalii jedhanii si gaafatan akkana. Sadaqaa waajibaa osoo hin ta'in sadaqaa tolaa sanirraa si gaafatan mee maal kennina? Waan kenninu kana eenyufaa kennina? Garamitti kennina? Eessa kenna? Ka jedhurraa si gaafatan. Yas'aluunaka si gaafatan maa yunfiquuna waan kennan maal jedhanii maa qadruhu hayni isaa hagam waan hagam kennina fa'a wamaa jinsuhu wanti nu kenninu ammoo waan akkam ka jedhurraa si gaafatan. Dubbiin as keessa jiru hoo wanni kenninu maal eenyu faa kenninaa waan jedhu. Qul jedhi yaa ergamaa kiyya Muhammad lahum isaaniin jechu. Qul jedhi maa anfaqtum wanni isin kennitan min khayrin toltuu irraa tan taate. Min khayrin jechuuni toltuu irraa edoo qabeenya sharrii hin ta'in qabeenya gaarii jechuutu as keessaa mul'ata. Min khayrin jechuun min maaliin qabeenya irraa wanni isin kennitan wamaa qul jedhi maa anfaqtum wanni isin kennitan min khayrin qabeenya irraa jechuun min maaliin qabeenya irraa falilwaalidayni haadha abbaa lamaaniif wal aqrabiina akkasumallee warra aanotaati namoota isini kalaahan ka fira keessaniitiif wal yataamaa abba dhabeeyyiif wal masaakiini hiyyeeyyiif wabni sabiili ilma karaatiif nama karaa deemu jechuu. Wamaa taf'aluu, waan isin hojjattan, min khayrin, waan gaarii kan taate, min khayrin, waan gaarii irraa kan taate, fa inna Allaaha, Rabbiin, bihi, isa san, aliimun, beekaadha. Beekee hoo galata waan sanii isinii galchaa jechuu. Yas'aluunaka, si gaafatan, maadhaa yunfiquuna, maal kennanii, waa maalirraa kennina, eennuu kenninaa waan je'u si gaafatan. Qul jedhi, yoo isaan si gaafatan, qul jedhi, maa anfaqtum, wanni isin kennitan, min khayrin, qabeenyarraa tan taate, min maalin jechu, qabeenyarraa tan taate, falil waalidayn, haadha abbaa lamaanif, jaraan jalqabdanii jaraa kennitanii jechu. Wal aqrabiina, akkasumallee aanotaa kennitan, namoota isinitti aanan ka aanaa keessanii saniif kennitanii jechu akkana. Wal yataamaa, akkasumallee abba dhabeeyyiif, ijoollee abbaa hin qabneef kennitan. Wal masaakiini, hiyyeeyyiif kennitan, warra waan qabne akkana. Wabni sabiili, ilma karaa deemuu kennitan, nama karaa deemu ka siinqin harkaa citti akka inni nagaan biyyatti galu gootan. Al-ghariibu al-munqaxi'u bihi fi ghayri baladihi, nama biyya isaatirraa fagaate kan siinqin harkatti citte ka akkasiisan gargaartan, akka inni nagaan biyya deebi'uuf gargaartanii jechuudha. Nuti ammoo nama biyya keenyaa deemee kunoo biyya ifii keessaa ka'ee lafa gana fagaattu kana qaxxaamuree, laggeen kana qaxxaamuree, biyya adda addaa keessa deemee, Sumaalee keessa deemee, yaa Allah, bishaan galaana baharaa cehee, Yamanii cehee, ka silaa Su'uudii dhaqu karatti wal qabee wal fixuu, waan malee wal godhuu. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Yaa subhaanallah, nama ajaa'iba! Ummata kana waliin, ummata akkanaa kana waliin, saba kiyya jettee nama akkanaa lakkaawatuun hedduu nama ceemphisiisa, hedduu hedduu si yaaddessa jechuudha. Akka aadaatti namni rakkate, namni rakkoo arge rahmata qaba. Namni waa rakkatee arge. Akka aadaa ilma namaatti akkas. Akkanaa beeytanii. Namni duuba biyya kana geettu keessa bahee rakkatee, dheebotee, beelahee, lafa ho'a adda addaa keessa bahee, Sumaalee keessa bahee, bahara keessa bahee biyya Yaman dhaqe. Namni kana hundaan rahmata hin qabne, namni akkasii nama akkam jettanii yaaddan? Asii fuulduraaf nama waan takka bu'aa hin qabne jechuu bar. Aafiyaa takka illee hin qabne jechuu. Kana wajjin garaa walitti laafuu dhabe, namoomallee dhabe, adaba dhabe, kakuun miidiyarra bahee ol nuu baasa, akkas nuu godha, akkas nuu godha jedhaa bar. Reema keessaa ol seene jedhe. Mee namni silaa tafiitifuu danqaraa taa'u, ka ilma namaa wajjiinuu hin jirre, ka re'ee wajjiin badhee hambaa keessa taa'u, ka ilmi namaa naannawa isaa hin jirre, ka biyya ofii keessa hin jirre, ka nagahaan biyya tiyya galaaf hin galuu addaan hin beeyne, Rabbiin asin na hambisa moo nagahaan ka'een na galchaa kan beeyne, haa argate jechamaaf ol bahee nuu dhiheessa, akkana nuu godha jedhaan nama ol baasanii. Akka fedhan godhuu. Waan namni keenya wal godhaa jiru isinitti hin himu. Rabbiin haa qajeelchuun du'aa'i. Ta amma gara qabeenyaa kana ammoo, Rabbi subhaanahu wa ta'ala qabeenya kana, wanni maalullaahi bar, qabeenya Rabbii jedhan. Qabeenyi kun Rabbi nu bira kaa'e malee ka Rabbii jedhan. Qabeenyi kun hoo jee Rabbiin si bira kaa'e, haga irraa nyaate irraa nyaadhu. Wanni akkasii bar. Wa'aatuuhum min maalillaahi alladhii aataakum jee. Qabeenya Rabbi ka Rabbi isini kenne jedhee bar, haga nyaate irraa nyaadhu, karaa ani itti kensiin jedhee kenni, namaan kenniif siin jedhee kenni, haadha abbaa keeti, rakkataa, araamila, maanguddoo, dubartootaa ka abbaa warraa hin qabne, yataamaa, nama karaa deemu, nama deeyniin itti baay'atte irraa kaffali, nama gabroomeef bituuf deemullee irraa kaffal, nama hidhamee kaffal jee Rabbiin si kenne beeyta. Wanni immoo achirraa hafe ati yoo qalbii qabaatte haga jirtu hoo hin kennatte, hin sadaqatta, hin tuffattu. Nama rakkatee kennu, nama kadhatee kennu, yataamaa kennu, sii galee. Abbaa kiyya akka itti fide na beeka jettee hin jallatin. Waa kennachuuni, waa kennuuni barakaa fiddi. Qabeenya fiddi malee waan waa takka hiyyummaan fiddu beeki. Rabbiin unumaa sitti banaayyu. Ummata Guraagee Silxee kana beeytu, namni haga isaanii mallaqa jaalatu wallahi hin jiru. Namni haga Silxee Guraagee mallaqa jaalatu Guraagee tana hin jiru beeki. Subhaanallah. Akkasumatti sadaqaallee jaalatan. Dalagaallee hin tuffatan, hin dalagatan beeytu. Keenna kooma harkaa hin qabne harka kiisa keessa naqatee mataa kan ofirii jiru ol filee, ka waa takka hin qabne. Surree kana asiin faashina jedhanii asiin amma eegee qixxeetti kaataayyuu baram. Ooraayyuu hin sattaratu baram namni himaa keenna, a'uudhu billaahi. Wallaahi gubbaan qullaa deema. Waa shamizii wayii akkana jee qixxee Rabbiin ibsattaraa jee duuban qullaa deema akka daa'immanii. Daa'immantu qullaa deema duraan, ijoollee gurbaa surree ol qabadhu jedhanii itti ol kaayanii bara. Ijoolleen kunoo gaaf gariin huqqattii, gaaf gariin gabbattii, gaaf garii kunoo qabattuun irraa jettiimi. Yaa subhaanallah, gubbaa kanaa eegeen qullaa beeki. Jala kanaa ammoo qaccee lafarra harkisa. Dhoqqeerra harkisaa beeyta. Kophee sana immoo kaalsii itti kaa'ate, a'uudhu billaah, a'uudhu billaah, ka'annaha jiifa wunatina dhiigala. Boonni waan biraati. Yoo fedhe ko akka nama waa qabuu kophee akkana dura qabatee mataa ol qabatee taa'a, naa ibsi jedhaan. Ka kophee dibuuf kun bari waa kuufataa jira, waa dalagataa jira, maasha Allah. Wayta waa kennaa je'an, namni haga jaraa Rabbii je'ee waa kennu hin jiru. Masjida ijaaru, nama rakkatee waa kennu hin jiru namni akkasii. Waan ajaa'ibaatii beeki. Rabbiin barakaallee godheef duuba. Gaafa ammoo namni qalbii qabu haga jiru irraa kennateeti ufitti illee hin jallatu. Namni garii waa qadhaabadhaa je'ee ifitti jallata. Irraan uffatu, waan gaarii irraa hin nyaatu. Sadaqatuun mi'aafu. Diinaa keenya keessatti sadaqaa jedhan lubbuma tee tanaan jalqabda, yaa waan ajaa'iba. Isimaa sadaqaa itti goota jedhanii bar. Eegas yoo haadha abbaa kee silaa dirqamaayyuu. Yoo ijoollee qabaatte ijoollee teetii waa kennuun dirqamaami. Kana wajjiin sanillee Rabbiin sadaqatti si herregaa bar. Hadiisuma ji'a wama nabiin Rabbii dubbatanii bar. Ati yoo ilmaan teetii waa goote, uffata bitteef, nyaata bitteef, bashannansiifte, mallaqa itti baafte. Wanni kun hunduu bari Rabbiin biratti ol sii kaayama bar. Akkasii beek, Rabbiin keenya arjaa. Eega duute ammoo mallaqni ka Rabbii, Rabbiin nama qoodeef qaba. Namni sun du'ee jennaan abbaan qabeenyaa Rabbiin nama hunda nama eega isaa inni du'e qoodefii lafa kaa'eef qaba. Isinii gala. Islaamummaan tun waa gaarii bar. Waa wahii argee dhiyoo tana. Biyya Ameerikaa keessatti Niw Yoorkitti jaartii wahii saree xiqqoo wahii qabdi. Intalti wahii. Dhukkubdee mana yaalaa deemtee. Doktorri atin du'uu kaatee hin duuta jedheen. Kaansarii waan adda addaa qabdaa, du'uu kaatee jennaani, qabeenya guddaa qabdi. Doolaara Ameerikaa miliyoona 12 si'a. Allahu a'lam, waan akkasii qabdi. Waan qabeenyi san eenyu dhaamte beektu? Ilmaan hin qabu jettee saree dhaamte. Saree sanii dhaamtee mallatteessitee fi duute beekta saree. Billaahi aleeka meela. Namni garii waan san laale, "Yaa Rabbii kenna, qooda saree kanaa nuu kenni, qooda saree kanaa," jedhee Rabbiin kadhata. A'uudhu billaahi yaa akhi. A'uudhu billaah. A'uudhu billaah yaa akhi. Mee isin fuudhaa, ilmaan illee horaa yaa ikhwaani. Fuudhaa, heerumaa, ilmaan illee horaa. Nama sun ilmaan hin qabu jetteeti saree dhaamtee duute, qabeenya aafiyaa hin qabne bara. A'uudhu billaah. A'uudhu billaah. Maal jennaan, namni silaa yookaan ammoo yoo du'e illee, yoo ilmaan hin qabaatinuu, yoo firri hin jiraatin, abbeeronni, obboleeyyan kun Rabbiin nama qoodeef hedduu qabaa beeyta. Yoo namni sun nama waan takka fira hin qabne yoo taate, woma takka fira hin qabne yoo taate, duraan beeytal maal jedhaniiti, baankiin islaamaa jira. San keessa ilaa galti. Amma hin jiru wanni akkasiiti. Beeytu maalil muslimiin jedhanii, mana qabeenya muslimaa jedhanii achi kuusaniiti, waan namni niyyatee waqfii godhe hunda achi kaayaniimi, yookaan isaanii kennamti, yookaan abbichi ammoo waan biraa keessa dhaamata, masjidaan naa ijaaraa jedhee nama rakkatee dhaamuu, yookaan ammoo waan wahii ijaaraa miskiinaa kennaa jedhee, siigalee, bishaan wahiitiin naa baasaa kennaa jedhee sila akkasitti deemaami. Sun ammoo saree dhaamtee duute. Wal ciyaadu billaahi yaa sheekh. Ni gala. Rabbiin nu haa tiisu. Fooqii qabdullee saree dhaamtee bara. Sareen sun wanni ji'aan argatu doolaara Ameerikaa 30,000 wayi argata ji'aani. Baankii keessaa immoo miliyoona 12,000 qaba yaa. Wal ciyaadu billah. Sareeni bara. Sareen. Akkasii Rabbiin nu haa tiisu. Barnoonni keenya kaa tafsiira har'aaf asumarra dhaabata. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.